Hai, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee kabajamtoota daawwattoota keenya. Arraan tana iddoo addaatti argamuudhaan qophii addaa gabbisa gabbisa nuugulaati maal? Gabbisa nuugulaara maal? Gabbisa Alex bira gabbisa Alex bira asirratti argamuudhaan Alex bira Itoophiyaa keessaa galamsoo bakka jaamtutti babaay'isuudhaan akkanatti unu haala kanaan tirooppidii minaamin dubbii waa hedduu jira. Maayikii sana hunda jee maayikii dhaami. Maayikiidha. Maayikiin si jirti ammas maali? Haada siiti kun. Kun kaartoona siiti. Maayikii kaartoona sii. Waa hedduu jira innaa ammallee ni jira. Manzaraa takka ni jira. Reefuun tanaan obboleessa kiyya tokko kanne malee. Manzaraa wallaahi takka yaabatan laal akkana asiin baatee asii gol dhufti. Takkasii takkaan garee Itoophiyaa gartee. Hin garre. Waluun garee wallaahi takka Wallaan garre. Itoophiyaa takka isa immoo bara anuu tiyyaa miti geeti laalii. Laaleetiin bara wanni tun anaaf dhufte geeti garuu eessumni keenya sana galatamu. Achi jiru saniin baanaar. Galata isin hundinuu warri daawwatu jirtan viidiyoo tana galatoomaa jaala eessummaan keenya sanii. Galatooma. Galatoomaa. Galatooma. Ee assalaa. Warra maal jaangisee bitan. Thank you very much. Ayyee thank you thank you. Waan waan dhaggeeffattaniif galatoomaadha. Thank you so much.